Fundiin ta guyyoo iddii nuuraati. Akaakuun isii iddii nuura jaarsa argaa dhageetti qabu. Ka dubbi qajeeltuu qoree dhuga dubbate ammallee dhuga muru. Iddii nuura nami gurrisan dhaga'in hin jiru. Nami silaan argammoo akka nami sun iddii nuura mamaa baafata. Inni qajeela jaarsa hojja dheeraa ka irreen isaa lachuu arboor qabdu. Micciiraaf saagaalleen irra bibillitte. Bineensa akka nyeenca, ka arba, ka gafarsa warseessa, ka sattawwaa, ka inni ijjeessetanii keessan ba'an. Inni dhiira riyyaan isaa wallaanteeni takka hin buusin. Dhiir duulaaf adamoo guuttu. Ta ammallee maddi bisaanii tanni dhuf cufayyu horii Boorana horiin Boorana dhuge irra galu. Suuba inni dha'u dhiirti sadi lafan fuutu. Naanni ginni laambu kottee korm loonii tatiibbanaalleen hin dayyaaftu. Dhiir gur beekan ta gaaddisa ta gaaddis horaatiin beekan ta duulaaf adamoon beekan. Inni dhadheellan fuudhu. Jaartii isaa guddoo maqaan Looho. Diqqoon ammoo adii. Loohoon ijoollee dhiira lamaaf dubra afur deetti. Guyyoo hangafisiiti. Guyyoo adoo ha'imaatu abbaan isaa dubra kadhateefi akkasiin dubra fuudhu. Intalinni fuudhu maqaan geeddi isiin tajaarsa qaamparree saasura jedhan. Kaarda gooroo daada qubatu. Guyyoon talfuunaan abbaan isaa horii handhuura isaatii fi horii dhibii kennuufillee kenneefi akkasiin duub inni ka'eettiin gar laf wayaama taalloo raara sun godaan. Eegi wayaama loo raara qubatanii horii warra horee lafir dabre. Geeddiin niitiin guyyoo ijoollee dhiiraa lama taroobaaf deeban jedhanii hin deette. Gurbaan obboleessisii Hageedo jedhanii eegi warri kubii aannooti godaanee alloo raara qubatu warrumaliin jira. Inni nami arsumaa ha guddoo horii jabeessu. Isaaf rooba warra loon keessa waliin jiru nyaaphi gaadaan fixe. Jennaan guyyo warraanuu baqate arti godaanee hookkisu qubate. Eegee godaananii dheedumaan fulaa amma dikaale tagot baha jedhan tan qubate. Warqee yooyya nageenyi keessan badhaadha. Babaarufa fayyaayyu daadoo toloo anin jaarra goollisaati. Qoommiin teen tagorof miidiyaati. Seeraan ammaan tan isanii dubbise hafuundi guyyootti nuuraati. Bara 19 bara 2019 xuufeti barruu seena guyyootti fuundi guyyootti nuura jettu barreesse hag murny saddeeti gargar qoode isanii maxxanse. Namni hedduun dubbiftanii waan akka keessa hubattanillee natti himtan. Akka isan waan guddoo keessa barattanuu dhaabbuu qaba. Duub waan suni akkisiin barreeffam qofaan teettuullee yoo akkan dubbisanii ammallee nama hedduutti argee wa keessa barati jedhee dubbisiitii itti kaa'e. Kanaan isanitti muujja. Duuba laayyuu itti heeyyanne murnyi qaraat kuni murnyi haq saddeetessoo lamirratti heeyyanne dhaabaan oomna dhaabbuu badhaasoo hin obbaamna. Duuba akkana murnyi itti aantu waliin laalla. Ka murnyi kan daawwattellee galata guddaa qabda. Horii buli deeban. Yoo fulaan ati irraa daawwachuu jirtu tun ka YouTube taata ammoo chaanelii teenta Gorof Miidiyaa tana subscribe tolchi. Hojja akkas tolchite viidiyoo nu qilleensir kennu yoo qarasiin baate in argatta. Tanallee hojja viidiyoo tammaachi taat like tolchi. Akkasiin namni dhibiilleen in arga. Share tolchite yookaan qooddee abbaa dhibiillee hin baamnaanoo waan guddoo fuundii tolchite. Seenaa nu hafuundi guyyootti nuuraatiimi. Ee akkana. Horaa bulaa deebana. Galata guddaa qabdanii. Marroo dhibii wal agarra. Guyyaa dansaa. Nagaa Waaqaa heessoo la warree. Ee akkas.